warroonni andoomii nyaachuu jaallatan jechuudha. Asirratti ilaalaa of eeggannoo cimsaa. Amma wantoonni kun wanta taarikoota yookiis immoo guyyaan isaanii irra darbedha malee warra guyyaan isaanii ganaa ta'e miti. Darbee ilaalaa buskuttii fi balaaleet hindii kan jedhan walitti dabalanii daakula ilaalaa akkanumatti ilaalaa. Daakanii xumuratti gingishuu erga gingishanii booda daakuu sana fuudhanii andoomitti jijjiiruu jechuudha. Dhugaa rabbii warroonni andoomii jaallattan baay'ee of eeggannoo cimaa godha. Dhiisuudhaaf yaalii godha. Ani dura baay'ee tokkoon jaalladhan ture. Baay'ee tokkoon nyaadhan ture. Ilaala akka isaan oomishanii baasan jechuudha. Dura hennaan nyaadhu baay'ee manatti mi'aawaa ture. Booda gahee garaa koo na dhukkubuu jammare jechuudha. Garaa na ciniinuu jammare. Utuu andoomii nyaati yoon ture immoo fayyaa kiyyadha. Kanaatiif iyyuu booda gaafa dhiisu fayyaan argadhe jechuudha. Dura yoo andoomii sanadha kan garaa na dhukkubsaa jiru jedhee tanan of amansiise. Mucaan mana kanaa baay'ee jaallatti andoomii. Bakka misaanis andoomii, qursiinis andoomii, irbaanis andoomii ture. Umarratti garaa ishee ciniina baay'ee garaa ishee dhukkuba garaa koo keessa na dhukkubaattee himatti. Yoo amma andoomii nyaattee halkan ka'aniitu mana hakiimii geessu. Yoo ganama nyaattee guyyaa mana hakiimii geessu. Bakka yeroo hundumaa dhukkubsattee booda gahee manni hakiimii nyaata ishee nyaachuu hin qabne itti hime jechuudha. Tokkoffaarratti andoomii akka hin nyaanne itti hime. Lammaffaarratti immoo mixmixa gubaa akka hin nyaanne jedhe. Bakka erga gaafa sanaa mucaan sun erga andoomii sana dhiiste dhugaa rabbiiti natsaa taate bakka fayyaa ishee taate lakkaa duraan iyyuu andoomii kanatti dhibee itti fidaa jira jechuudha. Ana akka andoomiin kun rakkoo qabu ofirratti hin bare. Andoomii ijoollee fillaatii naa lakkisaa yeroo jedhu warra mana kanaatiin kalli walii jettee taate isaanii kenniti turte. Amma garuu keessumaan garaan itti nacite mee ilaalala buskuttii isa taarikan fixateeru isa guyyaan irra darbeeru akka isaanitti daakanii andoomii godhan jechuudha. Inni adii sun immoo balaaleet hindii yookiin immoo balaaleet chaayinaa isa jedhan sanadha jechuudha. Ilaala akkanumatti ilaalaa hojii isaanii kan akkanatti fuudhanii daakanii kukkosiisaa faana akkanatti oomishanii ashaganii immoo namaa baasu jechuudha. Agartanii kanaatiif iyyuu baay'ee of eeggannoo cimsaa. Yoo abbaan ofii iyye malee ollaan nama hin dirmatu jedhanii nagaan moo irraanfanne. Nagaan waaqayyoo lafa jirtan hundumaatti isiniif baay'atu akkam jirtu. Kan amantaan tokko kan amantaan garaagaraa kan oromummaa walitti qabnu akkam nageenyi keessan fayyumaami. Ani nagaa qaba rabbii galanni haa gahu. YouTube ko subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Akkanumatti barnoota nuu ta'a. Ila kiisii keessa sanuu miilaan irra dhaabate caccabsa namichi yoo agartanii jiraattan jechuudha. Kan egaa ilmee Oromoo namni kamiyyuu kan lubbuu qabu andoomii dhadhee bitee nyaatala waan keessaa calalamee bahu laala. Ila buskuttiin kun kan taarikni isaa irra darbedha malee kan taarikni isaa ganaa miti. Kan taarikni isaa dhumatedha. Kan taarikni isaa dhumate fuudhanii daakanii bifa andoomiitti jijjiiru jechuudha. Gaafa kana dhaqee andoomiin kun dhuguma rabbiiti raammoollee keessa jira. Andoomii keessa raammoonillee jira jechuudha. Yoo yaadaan qabdanii seeraan teessanii affeeltanii ilaaltan raammoon andoomii keessa jira. Garuu namoonni keenya ishigimatti waan dhufuuf daatii waan qabuuf fe'anii fuudhanii gixxim godhanii nyaatu. Dhibee ulfaata garaa ciniinnaa kan namatti fidu andoomii. Garaa dhukkubbii kan namatti fidu andoomii. Amma fakkeenyaaf osuma teessanii garaan keessa iyya yoo ta'e yoo andoomii nyaatu ta'e of amansiisa. Dhibee akka andoomii irraas hin qabeeru jechuudha. Kanaatiif iyyuu wanta hin nyaatinaa jedhanii beeksisan kana hin nyaatinaa. Dhugaa rabbii mee naqasa jedhan faalaala akkatti hojjetan garuu inni qulqullina hin qabu. Dhugaa rabbii baay'ee takkash ani dura isin nyaadhuun ture takka nyaachuu jammaree erga viidiyoo tokko arginan dhiise. Namni hundi hin jaallatu isa fa'a. Kanaatiifuu
of eeggadhaa. Wanna nyaattan tokko harka keessaniin hojjetadhaa nyaadhaa. Wanta manatti irraa fayyadamtan fakkeenyaaf mokoroonii fa'aa manatti duqeetii irraa hojjetachuu dandeessu. Mokoroonii isa xawiir maal jedhama, paastaallee manatti hojjetatanii nyaachuu dandeessu. Buskuttiillee manatti duqeetii marraa hojjetatanii nyaachuu dandeessu. Wantoota baay'ee jira kan harka keenyaan hojjetannu jechuudha. Ka bakkeedhaa bitamu, ka manatti immoo ofii keenya qulqullina isaa eeggannee hojjennu. Kanaatiifiyyuu wanna bakkeedhaa bitame nyaatamu kanarraa baay'isaa of qusadha. Keessumaa andoomii, buskuttiiwwan darbee asiirri faa hin jiramu, asiirri cidaatii hin qabne. Hamma asiirra faa manatti burtukaanarraa, hambaarraa, tiffaarraa, abukaadorraa, maangoorraa manatti hojjetachuu dandeenya. Wanna cidaatii isaa eenyee garaan keenya itti gammadee dhugu jechuudha. Birrii isa bakkeetiin binnu yoo maashinii isaa bitanne manatti isaatii barbaanne hojjetannee firiijii keessa kaawwanne irraa fudhannee dhumna jechuudha. Amma kun wanta qulqullina hin qabne, wanta wasakhaa dhugaa rabbii sanuu ashaganii bareechanii fidu namatti jechuudha. Akka namni bitatu namni keenya immoo namni kamuu yoo ta'e cidaatii qabadhanii bitatanii nyaatu. Garuu cidaatii hin qabu.